Saayidoo liivii gubbaa taa'ee bo'aa jira yaa Rabbi laaffisiif. Sumayyaa jala sin deemu maqaa isillee hin dha'u. Har'a booda maaliif jettan har'a ta'u makkadha waan barbaadde guutuu na haa gaafattu. Yoo ayyuullee dhiisi naa waliin jiraadhu ka jettus taate ayyuu dhiisee wajjin jiraachuuf ilmaan tiyyaas arguuf anatti dirqama jechuudha. Filannoo kenneef hin jira jechuudha. Yoo ka ayyuu dhiisi naa wajjin jiraadhu yoo kana dhiisi guutumatti ayyuu wajjin jiraadhu har'a booda na sin barbaadina sin gaafatti ka jettu taate dubbii dhumaatiif dhufe jechuudha. Boo'ee kadha jechuudha. Dhuguma dubbachuudhaaf yoo ta'e baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Haalli Saayidoo kana irra ga'uusa baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Akkuma viidiyoo isaati irratti argitanii Saayidoon liivii gubbaatti miira gaddaatiin guutamee yeroo bo'u argitan viidiyoo inni hojjate afaan Amaariffaatii fi afaan Oromootiin gadi lakkise jechuudha. Innis maaltu isa boochisa yoo jettanii Sumayyaa fi dhimmuma ayyuutika. Sumayyaanis kadhaa inuma kadhataa hanga yoonaa itti dhiyaachuu hin dandeenye siniin jedha. Sababa saniif ijoollee isaa yaadee haala keessa jiru yaadeeti kan bo'aa jiru. Akkasumas immoo Sumayyaadhaa fi carraa isa dhumaa kenneef jechuudha. Viidiyoo kana yoo dhaggeeffatte jedhee carraa isa dhumaa isheedhaaf kenne jechuudha. Maal jechuu isin barbaade carraa inni kenne tokko yoo ayyuu hiike jettesi ani kee ayyuu hiikee samaanaa irraa hiikee ijoollee kootii fi si waliin jiraachuudhaa fi qophiidha. Akkasuma immoo carraa lammaffaanis immoo ijoollee koo fidee araarama yoo jettee sa'aatii 24 keessatti deebii kana naa deebise jedhee miira gaddaatiin guutameeti kan inni viidiyoo sana hojjate jechuudha. Saayidoo baay'ee ulfaata. Waaqayyo siif haa laaffisu, rabbiin kee siif haa laaffisu siin jedha. Isinis ijoolleen obboloonni maatii chaanaala kanaa taatan Saayidoodhaaf kadhannaa godhaafidha. Saayidoon amma wanna hin taane akka hin taane ta'uuf deemaa jira. Eenyu waliin jiraatas immoo kan jedhus gaaffii guddaa namatti uuma hunda keenyatti jechuudha. Dhuguma ayyuu hiikaayii Saayidoon amma dhuguma ayyuu danda'ee hiikaa gaaffii tokko. Ayyuu dhume Sumayyaa dhumti immoo osoo hiike jetteen inni hiikaa kunis waa tokko siniin jira. Baay'ee ulfaata kallattiidhuma lamaanittiyyu baay'ee ulfaata. Sumayyaan jalqabumayyuu sobdeetii ayyuun akkana nagootii ayyuun anayyuu lubbuu kootiyyuu na baasuu dandeessi ani akkamitti ishee waliin jiraadhaa jetti malee ayyuu Sumayyaanii sobdee nama fakkaattee warri gamaa kun fakkeessuu jaalatu hin beektu. Ijoollee baay'ee hin beektu yoo ta'e fakkeessu isaa sinii galee fakkeessiteeti. Ayyuun amala qabdii amala badaa qabdii. Ishiin nama kabaltii shamara hundayyuu ijoollee Adaamaa hundayyuu kabalteeti fixxe waan ta'eefi kan ishiin hin kabalinii ana qofatu hafee ani immoo dhaqee kaballaa ayyuutinis rukutamuu sin barbaadu fayyaa koon barbaadaa ijoollee koo qabadhee asumatti dhokadhee jiraachuu naa wayyaa iddoon ani jiruyyuu osoo na beektee malee rakkoon ishii waa biraa miti. Rakkoon ishii amala ayyuu miti jechuudha. Sumayyaan dhugaa dubbachuudha fi kun keessan amma ayyuun dhirsa ishii fudhattee maal jettanii warri koomentii gootanii taragaaggaa kanaa miti hubadhaa laalaasin. Ayyuu fi Sumayyaan kan walii galtee dadhabanii waa tokko qofa irratti waa biraatiyyuu miti siniif haa galu malee ayyuuni bubbee miti namatti hin buutu sinii gale yoo namni itti bu'e qofa kan ishiin namatti buutu. Mirga ishii kabachiisuudhaaf waardiyyaa hin barbaaddu, waardiyyaa ofuma ishiitii dhaabbatti. Kanarratti immoo anis nan deeggara ayyuu.
waardiyyaan barbaaddu waardiyyaan ofuma isheetii dhaabbatte jechuudha. Garuu wanni hundaafuu rabbi siif haa laaffisu Sa'iidoo ijoollee keetiif ati kana hunda kan bo'aa jirtu waan ta'eef ijoollee keetiin rabbi wal si agarsiisu ijoollee keetiin wal si agarsiisu yoo ishiin diddee immoo hiike kalaas hiiketii ayyuun iyyuu dheengaddaa fi kaleessa siin jetteerti rakkoo hin qabu yoo atin dandeessa ta'ee hanga 15 fuudhii isarratti immoo yoo isaan kaballaa koo danda'an ta'ee yoo an afaana buluu dadhabanii marrimaa isaanii akkan hojjannin godha waan ta'eef hin dandeenyoodha jedhanaa dhufan jette waan ta'eef dhiisite ayyuudhuma jabeeffadhu ati ayyuudhuma jabeeffadhu ayyuun nama qulqulluudha fakkeessitu hin sobdu intalli soba hin beektu fakkeessuu hin beektu dhugaadhuma jiru dubbatti waan ta'eef nama dhugaa dubbatu faana du'uusiif wayya nama fakkeessee nama waliin jiraaturraa nama dhugaa dubbate faana boolla buusiif wayya Sa'iidoo siigalee kan fakkeessu faana deemtee daa'ima keetiif jettee warra fakkeessu faana deemtee hin rakkatinis siin jedha. Kanaaf ayyuu jabeeffadhu isheen amma filannoo siif kennuu dandeessi garuu filannichi si fayyadu ayyuu siiti jechuu dandeessi meebii dhiisuus dandeessi garuu wanta akkasii suni akka hin si fayyannee parsantii 100tti jala muradhuutii qabadhu siin jedha malee baay'ee ulfaata filannoo kana kennuun iyyuu baay'ee ulfaataa tokkoffaa akka ayyuu sirratti kaatu gochaadhuma jirtaatiyyuu maaliifi ayyuunis da'uu dandeessi kalaas hin deessi waan ta'eef shamaraa hin deessi waan ta'eef daa'ima ishiinis siif haa godhattu cinqii tokko malee ayyuu faana fataa jedheetii jireenya kee gaggeeffadhu eeganan barbaadessiin jette immoo barbaaduu dhiisii akkuma jettu immoo carraadhumaa kennuun kee gaariidha eega carraadhumaa kanatti immoo yoo ishee fayyadamte okkee fayyadamtee jirti yoo ishiin immoo hin fayyadamnee dhiisitii jireenya kee jiraadhu ijoolleen gaafa guddataniyyuu abbaa keenya barbaanna jedhanii dhufu waan ta'eef ammas badaa olii gadi fiffiiguun hin barbaachisu wanni hundaafuu ayyuuni jabduu ta'uu ishii nama dhugaa ta'uu ishii baruu qabda yaa Sa'iidoo kanaaf jennaan ayyuu jabeeffadhu osuma kan fagoo fuudhuuf deemanuu isa dhiyoo gatu jedhama mitiiree kanaaf jennaan waa lama dhabduu taatee akkan teenye achi ishii barbaachatti ayyuu dhabdee akkan teenye fi ayyuu jabeeffadhu kana caalammoo rabbiin keessiif haa laaffisu ijoollee kee wal si agarsiisu siin jenna hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaannaaf tura hordoftoota jaalatamtoota koo laayik sheer sabskiraayib gochuun dagatinaa